Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Nagaa. Maal agartees? Haajameetu maal isin bira dhufe yaa eessuma kiyya? Mee haajaan tee maali? Himadhu. Ee, ati intala teessaniin naa kannaa isiniin jechuudhaaf yookaan qaadhimachuudhaafin waa'ee kanarra isinii wajjin wal mareedha jeetiin isin bira dhufe. Na beekee waan yan ta'e dura. Isin beeku. Mana kiyya dhufti ammas miciyoo teessaniin jaaladhe orma daffaaraati. Mee maal qabdaan intala tiyya fuudhuu feete ammaan tanaati? Jechuun ati magaalaa Dirree Dhawaa keessa hoteela guddaa guddaa ni jira. Haa nagaa boo kan intala kananii himadhu waan biraa hoo. Kaampaanii fi faabrikaalee magaalaa Dirree Dhawaa keessatti. Ooloo nan godhini oofadhu oofadhu. Ati manguddoo fidachuu sin barbaachisu yaa ilma kiyya. Dhaggeeffadhu, manguddoo namni lama, tokko kan haa godhu, tokko ka jala taa'ee katabu. Fidadhu kootu, ammaan sii baasan intala tiyyaan. Galatoomi adeeroo, galatoomi, hedduun si galateeffadha. Ani immoo kaampaaniilee kana hunda keessa osoo hin dalagu garuu ammaan tana dhibdee addaatiin ari'ameetiin. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kana amma rakkoon tee intala tiyya fuudhuu dhufte moo dalagaa na gaafachuu dhufte? Rakkoon tee bara addaanaan baanee baran. Jechuun bar dalagaa amma niin qaxaramaa bar yoo rabbi jee amma beeksisa takka dorgomeetiin. Dhaggeeffadhu. Abunawaas beenawaas jechuu dhageesse. Sirraa hin amma dhagee. Isinirraa amma dhageesse, warra Masrii keessa kamni zayyak jeeti ganaa dirree xayyaara dhagee xayyaaran keessa akkana qubatte kamni zayyak jira beete awwarra sanirraa tokkooti. Ammas maaltu jira? Man daqdaq albaab asal gawaab jaar. Deemu. Deemu.